Meeban isaan namaati. Isan sodaadhani. An sodaa isaan takka hin qabu. Mee deemee isaan namaa dhufu. Maal tulaa mana biyyaa kan godhe? Maal? Boo? Hai. Abu. Hai. Hai. Foto. Foto kan. Ketai. Mana biyyaa dhufu? Hai. Mana biyyaa dhufu ete? Boo? Mana biyyaa dhufu ete? Boo? Hai. Abad. Hai. Mana biyyaa? Boo? Eessatti? Eessatti? Ashama harka fuunee jirra jirtu isin jechaa hordoftoota daawwattoota keenya. Salaamtaan xiyyaarannee irraa buqqitee bakka jirtan maratti isin hageessu qilleensarraan hundi keessanuu arragaa maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolamu. Arragaa wanni qabadhee dhufe ani sodaa baariif mana kanaa hin baane. Sodaa nama tokkootiif mana kanaa hin baane. Sodaa fatiyaatiif mana kanaa hin deemne. Ani mana bakka hedduudhaa hin qabu. Isaaniin akka deemanii mana naa dhufanii akka hiyya deebi'aniifin ani mana bakka bira jijjiiradhe malee ni hin sodaadhu. Biyyoon isaaniitis na bira jirti laala. Na bira jirti. Ani jechuun bar leenca eegee qabne ifiin beekan maal. Na harka seenuu ta'a. Na harka seenuu ta'a. Harka hiyya deebi'uu ta'a. Akkaan itti harka hiyya deebi'uudhaan niin beeka jedhin duraanuu isin himi. Ani dalagaa wanni hin dalagu jirtun guutuun isumarratti hin dalagu jira. Magaalaa kana keessaa isa qabnaan baar qabnaan wanni hundi qaceelteeti dalagduun tiyyisan guutuun sirriitti daleeti. Akka ajaa'iba sirriitti daleeti. Miyyoonis naa daleete akka ajaa'iba naa daleeti. Mee fatiyaan eega biyyoon dayitee yoo seente hafuura tokko haa baaftu haa dubbattu. Fatiyaan ammaa jettee taa'u jirti bollaaltee taa'u jirti basaaf bastee ifkuman qabdu. Ifkuman qabdu fatiyaan ammaa. Maaliif nuti miyyoon waa hunda asirratti hin dubbannu malee qaamasii kana hundarratti nuti dhiigasii keessatti daleenee miyyoo. Miyyoo fatiyaan waa gooti yeen hangan takka rifaatuun takka na keessan dhuftu. Miyyoo waa takka akka godhuu hin dandeenye waan beeknuuf nuti waan beeknuuf miyyoonis sa'aa 24 otoo hin taane fatiyuma sanuu tabasaa bastee deemtana qabdee hiitee harka duubatti hiitee naffiddi jechumaan mana sheekaa san geessee anamoo an najjaashi moo siituu irra jabaadhaa dawaan itti fatiyaan niin godhadhettee deemtuun san dawaan teen nabiratti hin daleedu duraaniin himeen fatiyaaf balloo dawaan godha namaa deddeebeetiin dawaa namaa godhaa magaalaa keessa jee dawaa tanaas fudhadhu jawsanuwan dawaan isaa akka nabiratti hin daleenne godhatiin hidha darbee amansiisee ani yaa najjaash waan makeetuun dubbadhu nagayaaniin jiraadhaa jireenya kiyyaan fedhaa sin tuquu nama abbaa fedhee jecha hin dubbadhuu gabbeetis hin barbaaduu ta'e jeeti sodaa xiyyaaf akkasitti taa'ee adabatee taa'e. Amma immoo baarbaan fatiyaan bee si barbaaduu kutee an na barbaaduu kunnaan naaf ililii bar baarii as jira oggo jaallan deemeetiin akka bira dhaqee awwa baga dhuftee hoottuu jee simadhee hidhaa isaati duraa isatti deebisee akka duraa san dareerra mana dukkanaa amma duraa san qasanirra hamaatiin isa geessee isin galchiisan maasan an najjaashii fi hin beekamu. Maaliif waan hin godhu malee ta'in hin goone hin dubbadhu ani waan hin godhuu deemu malee hin dubbadhu mee fatiyaan isiin namaati akka gaafattoo fiidee kan ceetee mana kana dhufte mana kanatti amma haa deebitu an deebi'eetiin jira mana kana deebi'eetiin jira asiin taa'u jira ani isiin sodaadhu fatiyaan sodaadhu baariin sodaadhu ani magaalaa kana guutuu anaa bulchaa bar an bulchuun irraanfattanii yoo isin an bulchuun irraanfattanii magaalaa kana keessatti Oromoo guutuus keessa akka naattona hunda tun abriitiyyaan deemti an jara kana guutuu kanarraa meeynaan dalagaa dhiisanii kanarraa meeynaan ani isaan kana guutuu dhabamaan isaan godha akkaan isheef tartiib godhe quba qabdanii akka qabdiin namni qaala kiyyan goone deebi'eetuma qaqqabamee jiraata an ammoo hin qabamu namni na qabuus hin jiru ni hin qaba malee qabeetiin nama hunda adabachiisee dalagaa karaa sirrii karaa kiyya kanarra deebisee isaan kana guutuu daleessisa malee naas hin qaban mee amma ittiin bilbilaa baar akkasitti gartee barbaada kiyyaa fiigee magaalaa keessa cacawsan mana kana fatiyaan ni beekti yoo feete fatiyaan haafidduu inni illee hin beeku fatiyaan haafidduu yoo feete ittiin bilbilaa sodaa xiyyaafuu yoo fedhe bilbilaa hunda jalaan fuudhu inni na sodaata inni waan na sodaatu mee ol bee miyyuu ta'in qabsan irraa maan dubbatin sodaa xiyyaa dhuse malee ana sodaata akkaan qabu isaa godhu beeka baar akkatti mana galu wallaaleeti ha ilmoon ta'e badde ate mana ta'e isaayii jettee fatiyaan itti haatee sodaa fatiyaatii fi akkatti mana ta'a wallaalee gabbee fatiyaadhaan
ilmoo miyyoo saniin barbaadu jira. An gartee gabbee miyyoo isaatiis barbaadu sin qabu baara. Waan na sodaatu maaliif hayattu yoo taatan hayattu yoo jettan ammoo baara sodaa fatiyaatii fi akkatti mana galu wallaalee dhiirti kateeti ilmooti mana dhuftee fuutee akkamitti galtee rafteettee fatiyaan akkasi baar gabbee ala deemu jira. Waan natti hin dhufu waan na sodaatuuf fi akkaan isa godhu beeka malee sodaammaas sodaa fatiyaatiif ifqaanfatee mana galuu sodaate malee ani baar na qabuudhaaf akkam bahin niin beekan anniin beekan na qabuuf akkam bahin telefoona dhibba meeqaan qaban telefoona raqama adda addaa hedduudhaan qaban hedduun qaba raqama kiyya san hunda namarraa gurguurratee maan dhufin eessa jirta jee maalatti hin bilbilin na sodaata harka kiyya seennaan akkaan isa godhu beeka tiibeeti fatiima sanuu wallaala fatiyaadhaan ati maaltu sibiti eegsaa dhufte jeeti fatiima sanuu wallaalee itti fiigee fatiyaa ari'aan sin beeku jee maaliif akkaan isa godhu beeka kan hundaafi caljee badee ala jiraachuu jira fatiyummaa naa barbaaddee miyyuma sanuu haa baaftu jeeti deemee ala jira ifqaanfatee akkatti galu wallaalee natti hin dhufu ifiin beeka sodaattuudha inni baar sodaattuudha duraanuu sodaataan jaartii beetti jeenaa beektee mana keetti jeenaa jeenummaa isaa sanarraan tana isiniin garsiisa irraa buusee qadam godheetiin hidhee kaayee isin garsiisa daawwattoota kiyya arraan tana arra isinii gammachiisa meeku takka hunoo mana kiyyattis deebi'eetiin jira mana kiyya keessaan jira dhiira halkaniiti inni baal duraanuu dhiira halkaniiti anniin beeka dhiirti halkanii san guyyaa ammaan tana guyyaa kana naa hottu mana kiyya kana kayaan jira ansiisa sodaadhu bakka hin jirre hunda dhayitee mana namaa miskiina dhayitee ulaa irratti hin caccabsin ulaa namaa caccabsu jirta jaan ganda kee deemtee ulaa nama isaa as jira najjaashe jireettaniiti isin hedduun kun wal guurrattee ijoolleen kara kanaan asiin gabaadhaan ijoollee hunda ergitee magaalaa keessa an ijoollee ati ergitu tuffaan daqiiqaa shannaan geessu isaan kana qaqqabee hidhee harka kiyya deebisee tiin isaan ifa agarsiisan tana waan gurguddoo ittiin godhuudhaan waan xixiqqishoodhaan itti godhe xixiqqummaan akkanatti itti agarsiisa funyaan maaliitiin akkanatti itti qabee suufsisee qabee isin agarsiisan ijoollee tana hunda ati immoo baar ganda keessa deddeemtee manaan hin jirre bakkaan hin jirre hawaasa miskiina hin rikkibin hirrii bakkutiin halkan deemtee mana namaa ulaa cabeeytee ani mana kiyya keessaan jira mana kiyya keessaan jira siisa sodaadhu abbaa feete sodaadhu ani abbaa feete hoolaan abbaa gaarii qabu dumaala kaayee raba ani akkaan fedhattiin jiraata laal mana kiyya keessa feetu kana ciisee arraasiin jiraati mee arraasiin jiraati siin namaati hoottu siin agarsiisa ati baay'ee amma duraas illee si garsiise gareete san hunda guurradhuuti hoottu hoggaati dhufteen si garsiisa mee amma isaan namaati ittiin bilbila sodaafuu halkan deddeema malee guyyaa yeroo amma jirru kana hin dhufu deemee inni nu isaan beekaan inni nu baarii sodduma fatee haati mee baar isaan namaati isan sodaadhanii an sodaa isaa takka hin qabu mee deemee isaan namaa dhufu maaltu laa mana kiyyaa kan godhe mana kiyyaa Buraadi na fidi wasan buraadi waan kam sippita buraadi yaa saffiti buraadi waan kam sippita waan saffiti buraadi waan saffiti chukkutiin dhufte dhiirti harkaan maan dhufin waan kam sippita harkaan maan dhufin waan kam sippita harkaan maan dhufin waan kam sippita kami ati kana fideettu harkaan maan dhufin buraadi dabitti wasan dabaatti fida yolle itti hotta yolle Berani dapat kura. Kamne kota. Mahal sipit. Kamne kota. Kamne. Mahal sipit. Arra malan nudu de. Mahal sipit. Jolle mera gipu. Mahal sipit. Ulat tujuh. Ulat tujuh. Akka sipit imbar. Kalas. Ulat gua berarti. Kalas ketimpo ra. Ketimpo benar. Mana kala ketimpo ra kamne juga. Bara setiap tegarana. Bagaimana Kan sirup. Bagaimana setiap? Kan sirup. Setiap bagaimana? Kan sirup. Arab kaya.